Nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessanii wajjina ta'u. Yeroo kanaaf sa'aati kana kadhannee gara sagalee Waaqayyoo dhaqna. Yaa gooftaa galanni siif haa ta'u. Ameen. Yeroo naaf sa'aati na waan olaateef si haa galatu. Ameen. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos nutti dubbachuu feetee kan jaallatte dubbii sagalee kee waaqarraati nu ergi. Ameen. Yaa Waaqayyoo gooftaa warra si dhaga'uudhaaf as galanii. Dubbii kee dhaga'uudhaaf fedhan hundumaa eebbisi. Ameen. Eebba waaqarraaf lafarraadhaan dhaloota eebbisi. Ameen. Sikeendiif daqiiqaan kun yemmuutti dhalooti eebbifaman haa ta'u. Ameen. Maqaa Yesuus Kiristoosiin yendoo eebba hafuura dhugaa sagalee kee samii banii samii saaqee gadi dhiisi. Ameen. Ulfina kee mul'isi. Ameen. Maqaa Yesuusiin hafuura abaarsaa kan cabsu humni eebbaa si biraa haa dhufu. Ameen. Ergaan seexanaa fagoo irraa dhiyoorraa hojii isaa hojjetachuu jedhee asiitii fi achi kaatu olii gadiif kaatu maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuusiin bara baraan kan hidhame haa ta'u. Ameen. Harki abbummaa kee arjummaa kee nu duukaa haa ta'u. Ameen. Maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoosii jedhiitii ameen. Ameen. Dhugaas eebbisu. Sagalee Waaqayyoo Ermiyaas raajicha boqonnaa 33 lakkoofsa 1:9. Ani Ermiyaas kana mana hidhaa keessatti eegamaa tun jiru dubbiin Waaqayyoo si'a lammaffaa gara koon dhufe. Gooftichi inni dubbii isaa gara koo dhufe kuni isa wanta hundumaa hojjete bifa itti godhee dhaabee isa maqaan isaa Waaqayyoo jedhamee beekamedha. Ani ana na kadhadhu anis siif nan kenna. Anna kadhadhu anis siif nan dhagaa wanta guddaati qortee bira ga'uu hin dandeenye sitti nan hima. Ani Waaqayyo Gooftaan inni kan Israa'el waan mana mandara kana keessatti waa'ee mana mootota Yuudaa dallaan ittiin marsanitti ijaarame waraansa diigamanii nan dubbadha. Namoonni mandarattii sanaa warra baabiloon loluudhaaf hin ba'u garuu sababii isaan mandaratti kana keessatti waan homaa hojjetanii fi an fuula koo san irra nan deebisa. Kanaafi reeffi namoota ishee warri aarii koosa boba'an fixu achi keessa hin guuta. Haa ta'uyyuu malee waan an ittiin ishee fayyisu erga ishee nan oolcha. Namoota ishee fayyisee isaanis nagaa guddaan argatanii birraa malee gammachuutti akka isaan jiraatan nan godha. Warra Yuudaaf Israa'el keessaa booji'amanii iddoo isaan itti booji'aman deebisee fidee akka isaanii duritti isaan nan jaachisa. Ani yakka isaanii ittiin na yakkan hundumaattiin isaan nan qulleessa. Cubbuu isaanii fi raddarbaa isaanii hundumaas isaaniif nan dhiisa. Yommus isheen mandara maqaan koo ittiin beekame kanan ittiin gammadu saba biyya lafa hundumaa warra wanta gaariisa ana isheedhaaf godhee kana hundumaa dhagaan birattis wanta ani ittiin galateeffamuuf jedhamu hin taati. Sabni kun garuu maaf nagaa isheedhaaf kennu hundumaa arganii sodaatanii hin mul'atu jedha. Sagalee Waaqayyoo asirratti maal jedhaa? Ani na kadhadhu anis siif nan dhagaa jedha. Gara kootti iyyuu siif nan dhagaa jedha. Kan kana dubbatu Waaqayyoodha Ermiyaasitti. Ermiyaas tunni mana hidhaa keessa jiru, tunni boolla keessa jiru Waaqayyootti dubbate. Waaqayyootu namni rakkina keessa jiru namatti dubbachuu danda'a. Gara kootti iyyee dha Waaqayyo. Isaati hin beekne waan haaraa isaati qortee bukkee ga'uu hin dandeenye sin agarsiisaatti hin jedheen. Yeroo namni dhiphatu yeroo hundumaa sarii gungumu yookiin wanta taane dubbachuu namatti dhufu. Garuu Waaqayyo maal jedhetti dubbate namni Waaqayyo irraa dhaga'u garuu maaltu itti dhufe? Gara kootti iyyee dha Waaqayyo. Gara namaatti hin iyyineedha. Gara moototaatti hin iyyineedha. Gara olii keenyatti iyyina yeroo rakkinni nutti dhufu. Garuu Waaqayyo maal nutti dubbataa jira? Yeroo rakkinni namatti dhufu gara Waaqayyootti iyyuudha. Yeroo rakkinni isin qaqqabee jiru gara Waaqayyootti iyya. Gara Waaqayyootti iyyama. Yeroo rakkinni nama qaqqabeeru gara namaatti tun ta'in, gara obboleessaa tun ta'in, olitti iyyuu tun ta'in gara Waaqayyootti iyyuu. Waaqayyo iyya nama hin dhagaa. Haalleluuya. Waaqayyo yeroo hundumaa iyya keenya barbaada, kadhannaa keenya barbaada.
Waaqayyo kadhannaa namaa bukkee akkasumaan hin darbu. Isa yaadne caalaa waaqayyo kadhannaa keenya nu dhagaa. Isa yaadne caalaa deebii nu deebisa. Garuu cimsinee kadhachuu qabna. Cimsee kadhachaa ture. Eliyaas cimsee kadhachaa ture. Gooftaa Yesuus Kiristoos halkan guutuu kadhachaa ture. Guyyaa guutuun tajaajilaa halkan immoo kadhata. Kadhataan dabarsa jechuudha. Yeroo keenya akkasumaan akkan dabarsine. Arra iddoon aarsaa kadhannaa keenyaa qulqullaa'u qaba. Yeroo baay'ee kadhannaadha kan irratu. Kadhannaan baay'ee irrata. Kadhannaa sirrii kadhachuu qabna. Kadhannaa Waaqayyoo dhaga'u. Gara kootti siifan deebisaa jedheen. Yeroo Waaqayyootti iyyinu Waaqayyoo isa yaadne caalaa. Isa tilmaamne caalaa deebiin nuu deebisa jechuudha. Aras waan garaa garaa keessa kan jirtan, dhiphina garaa garaa keessa kan jirtan, gara Waaqayyootti iyyaa. Waaqayyoo nama illee yaasisu. Warra gara isaatti iyyutti Waaqayyoo illee yaasisu. Warra halkaniif guyyaa gara isaatti iyyan. Warra garaa laafuu fi dafee faradaa Waaqayyo. Waaqayyoo dafee namaa farada. Gara kootti yeroo jedhu Waaqayyo maal gochuu barbaadeeti? Deebii nuu deebisuu barbaadeeti. Attabittiin namni Waaqayyo irraa waa argachuu danda'a. Gara Waaqayyootti iyyee Waaqayyo irraa waa argata. Yeroo sana Waaqayyo boojuu namaa namaa deebisa. Gara Waaqayyootti yoo iyyitan, boojuun keessan isiniif deebi'a. Wanta isin jalaa booji'ame isiniif deebi'a. Inni isin duraa bade iddootti deebi'a. Wanti iddoodhaa isin jalaa kaate iddootti deebi'a. Nagaan keessan kaate iddootti deebi'a. Nagaan keessan illeen baay'ata. Nagaan keessan akka inni baay'atu godha Waaqayyo. Nagaan namaa baay'achuun maarraa dhufa? Kadhannaa keessantu isiniif dhagaame jechuudha. Kadhannaan keessan dhagaa'umsa maaliin mirkaneessa? Nagaa keessantu baay'ata. Yeroo Waaqayyo nagaa keessan baay'isee jedhu Waaqayyo kadhannaa keessan dhageera. Haalleluuyaa. Kanaaf gara Waaqayyootti iyyuu qabna yeroo hundumaa. Gara isa hundumaa danda'utti iyyina. Gara namaatti ni iyyamu. Gara foon qabeessaatti ni iyyamu. Daawit yeroo hundumaa gara Waaqayyootti iyyaa ture. Raajonni ergamoonni gara Waaqayyootti iyyaa turan. Waa'ee Waaqayyoo dubbachaa turan. Gara Waaqayyootti iyyuu. Gara Waaqayyootti. Kadhannaan gara namaatti miti. Gara Waaqayyootti iyyama. Gara namaatti tun ta'in gara Waaqayyootti. Itoo walirraan kutin. Kadhannaa akka kuwaaraa keessatti. Itoo walirraan kutin kadhadhaa jira sagalee Waaqayyoo. Kanaaf itoo walirraan kutin kadhachuu qabna. Waaqayyo isin eebbisu. Obboleettiin keenya itti fufti. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Waaqayyoo gara kootti yaa jedha galagala kanaa. Yaa ijoollee Waaqayyoo gara Waaqayyootti yina. Waaqayyo wayiif nuun jedha. Museen yeroo tokko gara Waaqayyootti ulee isa harka jirutu ture ulee sanaatiin fayyadamuun akkasaa duraa akkuma muuxannoo qabutti jechuudha. Akkuma Waaqayyoo isa barsiise jechuudha. Waaqayyoo urjiniin erga haasofnee barree irra Waaqayyoo kadhannee kana dura deebii arganne ittuma fufuu qabna jechuudha. Iddoo tokko geenye dhaabbachuu hin qabnu jechuudha. Waaqayyoo urjiniin dudubbachaa adeemuun kiristaanota irraa wanta eegamudha jechuudha. Ijoollee abbaa ishee akka gaafattu kiristaanni kadhachuu jechuun Waaqayyoon gaafatanii irraa fudhachuu jechuudha. Waan gaaffii nutti ta'ee fi deebii argachuuf gaafachuu qabna jechuudha. Waan yaada isinitti ta'ee jira sagalee Waaqayyoodha. Waaqayyootti gataa dhiisaa jedha. Phaawulos immoo yeroo barreessu maal jedhee dubbata? Gammadaa ammas irra deebi'ee isinitti maa gammadaa jedha. Kadhataa fi mataan dhiyeeffadha malee uma tokkotti yaaddoo hin qabaatina jedha. Ammas maal jedha kadhadhaa malee yaadachiisaa malee isaatii yaadda'inaas jedha. Waaqayyoon yaadachiisu kadhachuu jechuun maa inni waan tokko amma fakkeenyaaf akka nu barbaachisu waan beennuuf itti kadhanna miti. Waaqayyoon immoo akka nu barbaachisu waan beekuuf nuu kenna miti yaadachiisu jechuudha. Waaqayyoon gaafachuun akka kanatti jechuudha. Kanaafi yeroo keenyaa wajjiniin dhiifama guddaa nu godhaa. Yeroo keenyaa wajjin adeemuuf kadhannee xumurraa.
kofta galani fulfanni sifata Amen. waqaf la farata tulfat malaka Amen. keti rawate injiru ati guddada e gagara kotti iya jette umna gara keti tini yin waqarati nu idachisi Amen. wanta fejiru jara bauda fi maqa gofta yesus kristos iya kenya amayyu ittidaballe wa micche kenya amayyu ittidaballe si wa machu dani gara keti iyu dan si e gachu dan si wa machu dan harkadina kayyo dina untuma jara olu dafi gara keti iyu kan nu ittin dandenyu umni ke waqarani waduf Amen. gargar si ke nu nata Amen. Gan setana fagurra iorra bolota kololu maqa yesus kristos in kallame hato amen akkasan in karane akkasan gara ketti ni yinef karisan qabu kan qabame hato amen humna kada humna tajajiltota jirba tajajiltota tir jirba kristanota in ni qabu barakana kessa humna du'a ka u kristos itin karrukutame hato amen gofta yesus kristos akkanama irriba keessa dammaqu kiristaanonni maqaa yesus kiristoosin gara keetta dammaqan amen waan kana hundumaa gootuuf galanni siif haa ta'u amen ammas gara irra deebiine iyyuu gara irra deebiine iyyuu kiristaanota hundumaa fi iyya adda ta'ee si waammachuudhaani gara keetti rakkoo isaanii himachuudhaani kiristaanonni hundumtuu lafa jiranii dammaqan amen ati kan raftu dammaqe jedha sagaleen kee maqaa yesus kiristoosiin halli nama raffisu bara kana keessa humna du'aa ka'u kiristoosin kiristaanota hundumaarraa hagalagalu amen ulfinni kee haa mul'atu amen halkan gaarii halkan nagaa nuuf godhi amen bariitti guyyaatti warra jiraniif immoo guyyaa gaarii barii gaarii isaaniif godhi amen guyyaa biraan galamuu wal agarrutti nagaatti obboloota keenya eegi amen nagaatti nu eegi amen sagalee kana nu eebbisi amen maqaa gooftaa keenya maqaa yesuusiin ulfina saadachaa si fudhu amen. Amen. As an eyewitness.